mul'anni kun mul'ata sirriidha jedhanii fudhatanii mul'ata kana galmaan ga'uu keessatti qooda olaanaa qabu waaqayyo isaanaa eebbisu jechuun barbaada. Inni dhuma waldaan lalistuu haala kana fakkaatuun bakka nuu kennanii hojiiwwan as keessatti hojjetamu hedduu isaa nu faana dhaabatanii nu faana hojjechaa turaniiru. Waaqayyo isaanaa eebbisu mee walumatti hunduma isaaniin waaqayyo isaanaa eebbisuutti jedha. Waaqayyo isinaa eebbisu. Isinis waamicha keenya kabajanii haala akkasiitiin bara abaarsaa waaqayyo nurraa kaasee bara tokkummaa, bara jaalalaa, bara harka wal qabannee mootummaa waaqayyo bal'isnu waaqayyo nuuf kenneera. Kanaaf waaqayyo ni galateeffannaa. Maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Kanatti aansinee kaayyoo gurmuu kana hojiiwwan gurguddoo gurmuu kanaa fi yaada gurmuu kanaa kaleessa waggaa tokko kana keessatti maal akka hojjechaa turre gara fuulduraatti maal akka hojjechuuf jirru obboleessi keenya abdii isaan karaa gabaabaa ta'een nu ibsuu yaalla. Isa faana gara isaan dabarsaa inni itti fufa.